Magaalaa Finfinneetti tajaajila yaala fayyaa haqa qabeessaa waliin ga'uun cinaatti kan qulqullinni isaa eegamee fi ammayyaa'e kennuun magaalaa Finfinnee magaalaa turizimii fayyaa taasisuuf hojjetamaa jira. Waliingeetti tajaajila fayyaa haqa qabeessaa mirkaneessuun kutaalee magaalaa garaagaraatti buufataalee fayyaa sadarkaa isaanii eeggatanii fi hospitaalota ijaaruun tajaajilaaf akka oolan taasifamaa kan jiru waggaa ta'u, dhaabbileen fayyaa duraanis akka haaromfamanii fi tajaajila fooyya'aa akka kennan taasifamaa jira. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee hospitaalota gurguddoo kutaalee magaalaa sadiitti ijaarsaa kan jiru waggaa ta'u, kantiibaa Adaanech sadarkaa ijaarsa hospitaalichaa daawwataniiru. Ijaarsi hospitaalotaa kun galma magaalaa Finfinnee turizimii fayyaa taasisuuf qabame milkeessuuf humna dabalataa kan ta'udha jedhaniiru. ዛሬ በማለዳ ያየናቸው አዳዲስ እያስገነባናቸው ያሉትን ሶስቱን ሆስፒታል ነው። kan daawwanne hospitaalota haaraa ijaarsisaa jirru sadanidha. Hospitaal inni tokko kutaa magaalaa Aqaaqii Qaalitti, hospitaala Galaan inni lammaffaan Nifaas Silk Laaftoo, hospitaala Laaftoo sadaffaan ammoo Kolfee Qaraaniyooti kan ijaaramu hospitaala Beetel Mandiidaa kan jedhamanidha. Dabalataanis hospitaalota sadi akka haaraatti babal'isaa jirra. Hospitaala Zawdituu gara hojiitti galchineerra. Hospitaala Raas Dastaa fi Daagmawi Minilik nu hafa. Waliigalaan Finfinnee magaalaa turizimii fayyaa taasisuuf mul'ata qabanne milkeessuuf humna cimaa uumaa jirra jechuun ni danda'ama. Hospitaalonni ijaaramaa jiran guddina isaaniin dabalata sadarkaa addunyaatti yaala fayyaa qulqullinni isaa eegame akka kennaniif xiyyeeffannoon kenname hojjetamaa akka jiru kan himan kantiibaa Adaanech magaalaa irra darbuun akka biyyaattis hiika guddaa kan qabudha jedhaniiru. እነኚህ አዳዲስ የምንገነባቸው ሆስፒታሎች በአስተኝቶ ማከም አቅማቸው ካየን ወደ 1500 አልጋዎችን hospitaalonni haaraan ijaarsisaa jirru kunneen humna cibsanii yaaluu isaanii yoo ilaalle siree 1500 qabachuu kan danda'anidha. Tajaajilli kennan tajaajila fayyaa sadarkaa addunyaa madaalan akka ta'uuf tajaajila hospitaalonni keenya duraanii kennan irra deebi'uu osoo hin taane kenna tajaajila fayyaa qulqullinni isaa mirkanaa'e irratti xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira. Hospitaalonni sadan kunneen magaalaa irraa xiqqoo siqanii kan argaman ta'uun wal qabatee uummata hedduu tajaajiluu ni danda'u. Kutaalee magaalaa kanaan dura hospitaala dhabuun rakkachaa turanidha. Hospitaalonni kunneen tajaajila magaalaaf kennan irra darbuun akka biyyaatti hiika guddaa kan qabanidha. Hospitaalonni kunneen biyyarra darbuun akka baha Afrikaatti giddugala gahoominaa akka ta'aniif yaadamanii ijaaramu kantiibaa Adaanech ibsuun ijaarsi hospitaalotaa xumuramaa akka jiru daawwachuu beeksisaniiru. ለምስራቅ አፍሪካ ትልቅ አገልግሎት ወይም ደግሞ የልቀት ማዕከል ስፔሻላይዜሽን hospitaalonni kun baha Afrikaaf giddugala gahoomsaa yookaan specialized gochuuf keessattuu hospitaal Aqaaqii Qaalittiitti ijaaramaa jiru. Yaala fayyaa lafee wajjin wal qabatanii mudatan yaaluuf hospitaal biyya keenya guddaa ta'a jennee eegna. Hospitaalonni sadanuu ijaarsi isaanii gara xumuraa irra gahaa jiru. Yeroo wal fakkaatutti xumuramuun tajaajila ammayyaawaa kennuuf tumsi taasifamaa jira. Hospitaalonni kunneen sadarkaa yaadamee fi yeroo yaadameetti ijaaramanii xumuramaniiru jechuun ni danda'ama. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee tajaajila yaala fayyaa waliin ga'uun caalaatti lammiileen biyyoota alaa teessoo isaanii Finfinnee taasifatanii fi dippiloomaatonni tajaajila yaala fayyaa biyya keessatti akka argataniif xiyyeeffannoon kennamee kan hojjetamu akka ta'es kantiibaa Adaanech ibsaniiru. ቀጥሎ ያለው ዋናው ትኩረታችን ዓለም አቀፍ ደረጃውን የጠበቀ xiyyeeffannoon keenya itti aanu sababa yaala fayyaan sharafa alaa gara biyya alaatti ba'u hambisuudha. Dhaabbileen biyyoota alaa dippiloomaatonni Finfinnee keessa jiraatan bakki yaala fayyaa itti argatan asuma Finfinneetti akka ta'uuf tumsaa jira. Kanas ni milkeessina.